Rahmaan Rahiim. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Assalaatu wassalaam ala Rasuulillah sallallahu alaihi wasallam. Kabajamtoota, jaalatamtoota, hordoftoota chaanaala Abdallaa Muhammad Official, bakka jirtanitti kabajaa fi jaalalli Rabbi isinirra haa jiraatu. Har'a sagantaa ajaa'ibaa wahii qabadhee isin dhiyaadhe. Darasaa xalabaa ilmiidhaa, mucaa waggaa 4 haadha biraa bahee xalaba ilmiitiif waggaa karaa meeqa muree dhufe wahii ajaa'ibatti seenaa akka isin irraa fudhattanii ilmaan keessan diina irratti hin jajjabeeffattan jechuu an abdii Rabbi irraa qabu qabadhee isiniin dhiyaadhee jira. Mi'adhaa amma mucaa wajjin turtii taasifnee kallattiman walitti haa dachaanu. Sheeka, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Waalaikum salaam. Maqaan keessan eenyu jedhama? Bukaarii. Bukaarii eenyuti? Bukaarii Shabdalqadi. Biyyi keessan eessa? Harargee. Harargee eessa jirtarree amma? Baalee Roobe. Maaliif dhuftan sila Harargee irraa kaatanii Baalee Roobe maaliif dhuftan? Qaraati. Haadhaaf abbaa qabdanii? Eeyi qabna. Waggaan keessan meeqa? Umriin meeqa? 4. Waggaa 4? Ee. Baalee Roobee keessaa ganda kam jirtan? Sheek Umaraa Qaasoo bira. Qaasoo? Qaasoo Sheek Umaraa. Qaasoo Sheek Umaraa jirtanii? Ee. Sheen nun bira qaraa jirtan? Sheek Saafii. Sheek Saafiidha. Bira qaraa jirtanii? Ee. Amma hin galtan mooree hin galtan gara biyyaatti? Hin galle. Maa hin galle? Aga sheeka taatanii galuun heddanii? Eh? Ee. Akka ishee taatanii galuun eddan na fakkaate. Jazaakumullahu khayran. Mee ol ka'a. Mee Quraana ayata takka lama nurra qaraame. Bismillah ar-Rahmaan ar-Rahiim jedha. Sagalee ol fuudhaa kaa. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Arrahmaan Arrahiim. Maaliki yawmiddin. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Ihdina siraatal mustaqim. Siraatal laziina an'amta alayhim ghayril alayhim Ghayril magduubi. waladdaalliin. Ghayril magduubi. Ghayril magduubi alayhim waladdaalliin. Aamiin. Eesh, Jazaakumullahu khairan ta'amu isini. Kabajamtoota, jaalatamtoota, hordoftoota keenya, akkuma amma argaa jirtan mucaan kun waggaa 4 Harargee irraa ka'ee Baalee Roobeetti dhufee as ganda Qaasoo Sheek Maraa sheeka keenya, ustaaza keenya beekamaa guddaa, aalima Oromiyaa miti Itoophiyaa nurraa fayyadamaa jirtu, Sheek Saafii Umar biratti qara'u jira. Insha Allahu ta'ala isin ilmaan keessan didiqqoo fi gurguddoollee asirratti ilaallattanii gara diinaatitti akka fuula deebiftan abdii Rabbi irraa qaba. Wanni ani isiniif kana sagantaa kana dhiyeesseef mucaan waggaa 4 kuni haadha biraa daa'imummaa kanaan bahee ka diinaa keessa jiru, sila ijoolleen teenna gurguddoon eessa jirti jettanii isin keessatti haa laallattanii fi haa irraa gorsa fudhattanii fi malee waan biraatiif miti isiniin jedha. Inni xumura irratti ani isiniin jedhu, ijoollee keessan kan dhiiraa, ijoollee isin biratti Qur'aana fixaniitiin hin jedhan ergaa gara ilmiidhaa haa baratan, ilmii hawaasaaf kurfeessaa. Diinaa dandeennu bakkaan geenna, dadhabnu ilmaan itti guddifna jedhaa irratti wal kakaasaa. Jabaadhaa marti keessanuu. Gorsa ka afaaniin nu dubbanne ol mucaa kana laalaa irraa gorfamaa isiniin jedha. Sagantaa kana ani ka waraabee isiniif qopheesse Abdallaa Muhammad. Biyyi itti waraabne isiniif qopheessine naannoo Roobee, ganda Qaasoo Sheek Maraa, biyya ilmiin irraa burqaa jirtu, ustaaza keenna Sheek Saafii Umar biratti. Galatoomaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.